nama raachuu jedhan kan ban nama raachitee agar ijaanii gadi utaalan gara siriira akkana na godhurraa jechuudha. Onnee tiyya fuutee harkaa qabda jettiin inninis harkaa qabda jaan harka bunuu dhabee qaamira bunee waliin jaan. Sheeyitaanni akkana na godhu nama raachuu wa'uudhu bika rabbi من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون من همزات جاء ستي همزين سنتقيجر نمراجو خنلا شيطان وني نمراجو فنجرو هايا سنرا هايا دوبا بنما مراجا فوري جانگر يوغوني داخل بر درسا في شيخودي مقام كيس وجولا يون ترمنا امني دنگ داسا هوغوني دا كاسي تولي سني ايچدو ويجبر ويتاتير taatu guyyaa nuti dhaynu wanti takka jiraatu hin qabdu beekama kun wanti takka jiraatu hin qabdu zim jedhame gooruma bichaa baane biqiltuu jechuun amantichi itti yaama waan ta'eef haay walaa agrisu qarsanii bira itti yaama waan ta'eef bifa saniin irratti mul'atu keenya bareedaadha sila haa ta'u hin jalaa balleessan gaa haaya immoo orma sanii wajjin daasii buula. Sabar goota akkumatti buuluu hin beeknu bar nu boorattee turu itti wanti. Sadumaa nutti asiyyaatu bara duuba itti bu'aa jedhe takka illee hin abadan hin ta'u numa jetti ijoollee. Haayya sheekha bar numa jetti yoo namni hin beekne jiraate haayya akkasani duuba hoo. Akkasitti ilaal kaanis wanni hoccuu kana wanni goosisaasa warra jimmaa kana yoo ta'e mabbaa jifaal asirratti hoccuu takka akkasitti hidhataniisa garee haay jala mudawwara kunis wanni takka godhatte inuma wayyumaa hogguu laalan silaanii kan akkatti walitti hafarsite akkana walitti hoggirate akkana akka waan firii gartee. Lukkuudha lukkuu wal walii fudhatu deemtu. Wani jaa'ibaa tokko. Haa sheexaan bichaa kana nama godhu. Kun akkasiin gaggodhachiiseeti hoccuu foormii takka kaachiisee hoccuun asii mogol irratti dhaabbatti. Mogol irratti dhaabbatti hogguu isin akkana jettu baqaqaan wanni kun hoccuu sana keessa mallattoo sii kennu. Aboo kana na godhuu sirrii rabbii kiyya. Badhugaa walitti himuun gaarii bari rabbii fi kadhatu. Haaya. Sheeyitaanni akka nama raachine nama raachuu isarraayi wanafxihi na afuufuu isarraa jechuun kun afuufee sin afuufa akka jaalte godha keessatti wanni takka godhan hin guddattu na boonsisuu isarraayi. Booni ni boonta jaan hin garre booni jaan ni boonta golaa as bayii jaa abbaan fedhe haa jiru warri amantaa kun akkan godhu laalla bayi jaa godha as wajji utaalla baa. Siwaa gootii dhiiroo amma kan jiru gama biraa dhiiroo waan nafsihi shiirii natti afuufuu sarara jechuudha. Shiirii kana akkuma nuu kana kitaaba kana qara'ee oofuu kanatti wanni kan qabatee oofaan garree qaalichisu. Sheexaan itti afuufe. Wanni ani waan jumaa dhabeemuun ta'a. Hama darbuun argatu ijaabe rabbiti bari ijaabe rabbiti wal ijaabe nabi Muhammad kanarraa akkama janfatan ta'uu kaasee jire. Haa achi boodani bismillaahi irrahmaani irrahiim jedhe. Achi boodani faatihaa qaraata. Akhiddat achi boodan faatihaa qaraata. Achi boodanoo faatihaa tanatti suuraa biraa takka haatootii biraa itti dabalatta. ثم اقرأ ما تيسر معك دبين أكتي إيرتون أكتي في تأتلا أسيئتي جرا ثم اقرأ إغناتك رأيي ما تيسر وأني لا فكر دوبا معك سواجي ولا فكر جتشنغا وانسي لا فكر وانسي لا فكر واسي لا بيتشنكني وانسي لا فكر وانسي لا فكر جتشو وانت سيلا بنكني روان براهي ما جرتي فاتحة Kanaafidha faatihaa malee ammasoo suuraa itti hidhattu san yoo suuraa guutuu ta'ullee baate haatota muraasa akkana lama sadiifaa akkatti dabalatuu qabda. Moggaa haa'u qabdan taatu san malee gaasaraanni fayyaan taatu. من القرآن قرآن الرأي ثم اركع إغناء ركوع قردوبا حتى تطمئن ما تزجت التياي راكعا ركوع لتاتنا مطمئنين أغو تزجت التياي ركوع في طمأنين سوجي لكام قال ثم ارفع أكاسي تكبيرتان انتقالوتا تجيرتي مس تكبيرتان انتقالوتا خجانتا جيرتي خيسة جيرتي هاي الله أكبر انت ديم ديم ديمتي هاي أمو بكما في كل خلد ورافين جاني بكا تكتي قلت اعتدال الرعول ديم أنت نبيجة ما تجير سمع الله لمن حمده وجير سمع الله لمن حمده تنهون جين سلام فجانتا تبون في اليوم أبو ما في اليوم نم خبا صلاة تينا خيمامة تينا خمامومة تينا ده أنتم سدينين رد بتاجر سدين كان أنا لتي سلام ويرجمتي آيه حتى تطمئن مزيجت تراكي الركوع قرالة تجيس مرفع ثم ارفع إذا نامت الفور دوبا حتى تعتدل ركوع الفور حتى تعتدل مبدر تتياي قائما بطالة مبدر تتمانين أبوتياي ثم فان سمع الله تجرياي وأما كتكتي سنتين مالتو إلى بكتك أبو دلدي بكتك الرأس الصوت مالتو الله أكبر جيران يسيني وجه كاما جرت وجه كاما جرت أولي بوتا بارو إمامته قلت أن كانوا سلامتا صلاة جنازة قد أجيسوتو بر غوفتا جيرالا لكن سجي قولي نانجا نبرة تبرة غوتا من غوت إيش إيش غوفتا جيران غوت أي أونولا ما تدري آه خلاص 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 انت باتة جرت نجار هكذا آه غاري kaan ammoo oli fudhannaan garre Allah akbar ita jira bar yeroo Abbaa Hureyra Ahmadii fi Beehaqii biratti ilaallan qaabta imaamtichi Allahu akbar oguu maallaqa argatanii miti salaatumatti hin jira amma hadarra jiru sun fayyaa nagaa xanna jeekkatu fudhata afoonuma gammade warri waa guuru sun edaani maallaqa fudhata jarri sun edaa wanti kara fudhataniif yoo nama waa guurani edaa maallaqa fudhatanii hojii isaaniitti garte bar edaan tanaaf kuulii isaaniitti garte yoo kanumatti namaa guuruu baadhe namni isaa kennu wajjira 50 faa kennaniif 60 faa 70 faa kennaniif wanni garte namni isaanii kennu hin jiru tanaaf akkatti xanna jee ijaaba aboo namni warra dhibbaati warra dhibbaati warra dhibbaa ani dhibba mareemtu fudhadhu amma 150 200 kuma 200 odumaji odumaji ira mariona dinni jaas odumaji odumaji gabu ya kara jattama kara kara wanni kan oguu namni tokko wanni jee wanni jee jala cadhise tokko wanni jee takka itti dawwalan fa'a alo haya haya Allahu akbar mee maal godhaa duuba qaqate haya ajaa'iba rabbi bar ijasa ijju tokko faan dhufeeti gaa wanne waye fa Allah ne tartiib maayyooti mangaari.